Kan maal jedhu? Ha? Kan maal jedhu? Kanuma takka takka waan takka takka si gaafadha. Ibsaa irra bar sagantaan qaba bar. Sagantaa maal? Namicha Feesbuuka kiyya fudhate santu viidiyoodhaan niin ba'a jedhee har'a. Eshi. Amma kan sagantaan kan isaati malee kan koo kan kiyyaaf kan kee miti jecha kiyya. Okay. Bakka gassii argatteeti isatti viidiyoo ba'a. Gassii sitti seenee. Ee, viidiyoon niin ba'a jedhee jira yoo dhugaa ta'e, yoo sobuu baan yoo dhugaa ta'e. Eshi. Wanni kun yoo hagam takka qo'e wanni kun bar gisee barbooni jedha. Nuti ani beektaa nama akkatti keessa keen arga beektaa keessa kee. Ati wayna agarta ammaati. As akkatti hokkeetii tana keessa. Yaa, anis si arguu jira. Na arguutti hin jirtu. An keessa kee onnee tee tana keessa Dhuguma. eenyu akka jiru onnee tee tana keessa hin beekan. Ati amma waan onnee maatii si gaafatee miti, inni niin dhufa jedhee siin jee malee. Bakka hogganni dhufe ni baata gaatas gabbaayiree maal? Boo barbaaddeem inni oguu dhufe ni baata. Surprise taana baraarra. No, surprise. Ati hin dhuftuu? Nu waraabanii miti hoggoo waraabannu. Ati hin dhuftuu? Ani Kottu kaa. No, inni sun nan fadhu waan ta'eef. Maali, si arrabsee jira yoo ta'e achumaanuu dhiifama si haa gaafatu, kottu. Maali, mootummaan keessa wal dubbisaa jirtanii miti. Keessa wal Naa gabbanyine waa'ee keessaa. Keessa wal dubbisaa jirtanii miti. Isan beeku hin argine bara goonaani keessan. Sagalee isaa malee isan argine. Okay. Amma maal gabbaasuu deemu? Isumatu gadiin ba'a jedhe. Tap tap godhaa. Isumaatu gadiin baajee. Waa inni kun fiqiranyaa keetii si boonii wanni kun naaf galuu dide fiqiranyaa keetiin shakkee kam inni kun innummaan kun fiqiranyaa kee ta'uu nuti shakkee wallaahi lazim. Eenyudha inni fiqiranyaan kan koo? Kanumti amma gabbaa jamtu kunu fiqiranyaa kee akka ta'e qalbiin tiyya keessa kiyya. Fiqiranyuma Indee akkasin na boochiseetu jaalallee kiyya immoo yaani erga osoo na boochisin dura jaalallee kiyya immoo erga na boochisee booda jaalallee kan kooti yaani maal jechuudha? Niin boo'ee bar gaafa sana bar ibsaa. Nan beeka, nan beeka. Gaafa meeqa boonye nutuu kijibaan ni boonye. Nutuu gaafa meeqa boonye wallaahi. Fiqiriin ammaa tun akkatti. Wallaahi ani bare niin boo'ee bar guyyaa sana. Nan beeka boonii jedhe. Fiqiriin ammaa tun nama ni boochifte beektaa? Waa'ee fiqirii miti bar. Ibsaa, kottu kaa, ishee asii cufite, kottu na bira. Yaa boonii amma dhufee cufee wanni jora faaxee yaade gadaa tana faaxee yaade faaxee waliin agarre faaxoocha tiyyaa wajjin haasa'uu fadha bakka. Egaa duraan gaa faaxee. No, ibsaa. No, egaa ati duraan hin dhiisin deem jette maal faaxee anis faaxee inni ni jirti wanni ni jirti. Ibsaa, hin dhuftu. Hayi boonishee. Hin dhuftu jedhe bar. Garuu boonishee waan sirra arge an duruma amma baantu ajandaa fadhan se siittu ajandaa fadha wanni argarra wallaahi wattirraahi wanni kun na ajaa'ibaa jira. Aanchi isaa Bahee tana mana kiyyaa. Yoo dhufte kottu, yoo hin dhufne bahee. Lashi jetteen baatu ture ammas mana kan jiru bara. Ciao. Ciao. Sa'aatiin lana. Ciao. Bye. ነገር እንዳታወሪ yoo sirra gaxe sirraan deemtu adabadhu tasgabbaa'e katus. Sa'aatiin lana. Bye. Muudii natti qabatu isheeti wanti an tuuntuni tun. Alhamdulillah rabbil alamin. Ajandaa argadhe maaliin haasawa jeetin seena jeetin dhufeeyu ishumarraan taa'ee haasaa. Miyyoomichi yaan injisti abaarsa sheekaa kanas waraabaa geessa fi waraabaa fi geessa fi natti muudii qabatta barboo jaarteeti yoo laalte lafa laaltu bar. Waan an dhukeeffadhee mana keessa kaadhee taa'utti hin jiru yoo laaltan bar waa meeqa takka teetee tanaan hagan boniyyan jaaladhe jeessan ofitin saala'u jira bar shuxaamii haadha raawu. Miyyoontu wallaahi wattillaahi dhaggeeffadha. Ajandaa feetii wanni ishiin ooftu sun marti kijiba. Na amanaa wallaahi laziim. Mudii ishii barbaadee miti ishii barbaade. Laa dhaggeeffadha. Suuraa ishii natti ergite. Boniyyeen wallaahi laziim. Suuraa natti ergiteeti maal naan jette ajandaa goonaa post na godheette. Post na godheette. Rabbiin bakka tanaan na sossoosin. Rabbiin wallaahi watirlaa an ilma musliimatii miti. Ajandaa goonaa naan okkeette suuraa erginaan jette. Suuraa takkaa postiin si godha. Suuraa takkaa footoon gadi lakkisin. Akkas jennaan barbaadee itti erge keessan. Hoggan keessan itti ergu edit goote. Akkamitti akka edit goote suuraa sana ilaalame. Akka ishiin itti edit goote. Shuxaamii tana ishirra diddimnaas ishiin maaliif seetasi? Eessa jirta suuraan sun? Wayina qe'aa bo'aniin kun maraatadha. Yaa Rabbi kiyya wayina qe'e. Yaa wayina qe'aa bo'oo maraata bar gize gize. Yaa wayina qeensaa yaa bo'oo Allah. Yaa Rabbii kiyya jirti. Jiraachisi yaa Rabbii kiyya. Qo'amee isin agarsiisaa jira kan. Nana qaa baraan kisi garii wanni gariin oguu nama cheessite nana qaa. Haqee garte. Screenshot isan mara nana haqee dhugaan. Wallah miyyoon tun du'aa qabdi akka biyyoo screenshot isan haqee. Qo'aa isin agarsiisa. Wallah yoon screenshot kana haqee du'aa qabdi. No gabbi'eetiin deebisa malee hin dhiisu kam. Shuxaamii tana baalagee kabajaa ofitti goote ishii wayya. Wanti hantuunni tun nama taatee akkatti luxu luxu jetteeti miidiyaa kana gubbaa. Qooy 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 qooy. Yaaboo jara keenya wanni sun yoo bakka delete ta'an san keessa yoo seenee fide malee asii waan jirtu kam tun maal immoo kun maal natti arge? Fidu achi keessa seenatti hin fidan obsan nan eeydani nan eeggattani jara keenya. Okay. Eeggadha. Deebisee akka jirutti waan wayyaa faayila keessaa na jalaa itti guddattee achi kaa'e malee hin eeyne guutuu akka jirutti hin deebise. Alhamdulillah rabbil alamin. Hui arra akkatinatti muudii qabattee moo wanni naman fakkaanna tun. Bismillaahi. Kabajaan agabbaan geessu geessi. Baalagee. Namumti akkatti ishiin asirraa ooftu maarree maarree kun wallaahi watirraa akka ishii wanni kun. Gowwadhe. Gowwadha usaa dhaabbadha. Fiddeetan isin garsiisa waan miyyoon tun nama akkam akka taate. Booniyya jechuun nama akkam akkam taate akka isin fiddeetan isin garsiisa. Siba wanni maaliif hogganaan suuraa keessa gad seene stuck na godha akkam. Sagaleen tiyyan jirtu? Sagaleen tiyyan jirtu? Sagaleen tiyyan jirtu? Sagaleen tiyyan jirtu? Okay. Okay, amma naa sossa'e obsan eeggadha. Obsan eeggadha isinittiin gayyaa sagaa. Woy. Okay. Kuni deemi suuraa tiyya san post godhii. Dura suuraa tiyya post godhii naa jeen na fakkaattee san booda itti aansee ana awwaaluu fee ta'in. Baalageedhaan jeen, ati baalageedhaan jeen. Suuraa walii gallee suuraa gad lakkifnaa waliin jenne. Okay, waliin jenne. San booda suuraa edit gootee natti ergite. Eeggadhaa gaa, suuraa akka ishiin edit gootee akka ishiin natti ergitu. Amma orongaadeen kun kan inni itti barreessemi. Orongaadeen kun kan inni itti barreesse, kan ishiin naa barreessite, eeggadhu, isiniin garsiisa. Okay. Ibsaa waa haqa seete ishiin. Hogguma sana qattee bara. Haayee. Hinooti. Hagamitti edit gootee, akka itti edit gootee fidden beekun. Akka itti edit gootee fidden beeku. Dhugaa ati na jaalattaa, dhugaa naaf qabdaa Ibsaa. Maal jetteetuma viidiyoo tana suuraa edit gootee fidde. Saaleewwan gaama. An saalee, wallaahi lazim, wallaahi watarlaahi, saaleewu. Saalee bakka miyyoon tun akkatti laffaatee edit maaliif hin poostin gooneef, maal rakkoo qaba jeetin. Paa dhaqee gaa poosti godheef gaa natti nafne. San boodan achi deemtetti bonijee poosti godhiin jeen. Suuraa poosti godhii, maal rakkoo qaba gaa, atis ajandaa ta'e poosti godhiin jeen. Lakki, ajandaa miti, an fiqirii dhugaa naa qabaatte maarree ennaani. Miyyoon tun ammas maarreetti deemtiis jeetin qabbaneeffadhan jalaa. Katabbii meeqa laal akkatti gadoo siif bu'ee maarree itti akkatti barreessite, katabbiin jalatti jalumaan callisee waan maal namni akkanaa hojjeetu amma maal na seete xiqqooleen saalatu nama akkam ijoollee waan bareeda asirra yaa'u tana laalee amma deebi'ee booniyyee maal jeetu maal nama see booniyyee tana nama ajandaa ishii godhatu maaliif barbaachise, maarree gizee gizee keessa kiyyaa kan ishiin waan fiqirii sanuu intee ishii booniyyee deem poosti godhee haa. Ana gaa amma gaa suuraa namni tokko ishiin yoo edit gootee natti ergite, wallaahi watirlaahi, no miidiyaa TikTok kana irratti nan deebisin. Suuraa sana ishiitti edit godhee natti ergeen. Edit gootee fumaa natti ergite, an poosti godhee boodan poosti godhennaan, an bar nama hedduun na barbaada, nama hedduun na wanni jaa, qalbiin tiyya nama hedduu karaa ofitti cufuu taati, maarree naan jette. Intee naan chinna boniyyee maal jechuudhaan jeen. Qoy nan godhaa, bakka ateetuun ogo dura laayikiin deemte, san boodan godhaa naan jette. Okay, nama guyyaa kana kaartoona deecheellee kana wajji busy teetan irraanfadhee faa dhufa. Amma oggoon dhufee wanni jee Facebook hayyo gon laalin notification isaa innaama komantiidhaan haa kannam irratti hin dabale. Booniyyeeti maal jechuu barbaaddeen jeen. Qoy ammaan godhaatteetuma amma tana kaatee kutte, ati dhugaan na jaalatta moo dhugaan maarre moo? An beekan dhugaa nin sodaadha, namattis keessa baasee haasa'u yoon dhugaan jaaladheewu karaa messengeraa kanaan namatti haasa'uun natti ulfaatti. Ammas nama jaartii qabu, nama bultii qabu, si galee, nama bultii qabu dhufaa dabra numan himan hin amanne malee, nama bultii qabu, nama jaartii irraanillee jaalatan, irraanillee fuudhanii miti jaartiin tiyya, si galee, dhalaa irraanillee laalan, irraanillee nama laalanii miti. Mushkilummaa fi rabshuma gaate wanni kanaa tokko nama godha malee, egaa TikTokuma kanaa akka nama godhaafi malee, wallaahi lazim nama jaartii irraanillee namatti haasawanii miti waan akka booniyyee tana faamu. Kanaa jeetin gaa gizee miyyoon tun fiqiree jechuu barbaadde si maarreedha maarree jeetuman akka jalaa callisee. Dirree siin galchaan obsi. Si argaa jira, siin galchaan obsi. Maal jechuu barbaadde si jeetuman nama ofii qabate, nama gabuxee nu namni gabuxee keessaa, namni nu keessaa namni gabaabduun macarashaa booniyyeedha. Wallaahi lazim laala miyyoon tun tonkolee ishiin qabdu. Amma TikTok kiyya fudhatee, Facebook kiyya fudhatee, sheekotii maarree jette, sheekotis maqaa balleessuu deemti. Sheekotii hedduu jira, sheekotii filolaa wanni takka abbaa isaa jeen yoo ifii baasuu raajaa qabaatte beekaa, namni miseenjera na jalaati. Namni miseenjera hateet Facebook akkasaa ta'a. Miseenjeras fuudhee wallaahi watirlaa miyyoon tun asirraa galuun barbaaddu, ajandaa barbaaddi, namni immoo mabbayaan asirraa maraachaa ture miyyoo tana. Rakkoo ishiin qabdu miidiyaa kanarraa gabbayinaa iyyattiin amma gaa ibsaa fa'aa akkasiin goggodhaattee dhuftee maarreettan hogguma san natti ergiteet, hogguma san natti ergitee, waan kana akkasii natti ergitee, ana hoggosman screenshot godhee lafa buuse. Hoggan deebi'ee ilaalu haa booniyya post na godhe maarree jeeni deebi'ee ilaalu hin jirtu, akkanatti ergite ragaa haqatte. Inteenaa chennaa namni kun miyyoon tun bakka mucaa kana akkana goote itti taphataa turteen jee. Laalee. Okay, nani ibsaa naan jette, wayyeen jeen. Dhugaa ati bar nama na wajjis deemu, haasawas beeytaa, akka sheekotii miti, fiqiris beeytaa. Nan hima. Nan himaa. Nan hima. Egaa ishiin muudii irratti qabattee baatee takka takkatti waan ishiin naan jette mara lafa kaa'a. Waan takkas hin sodaadhu, waan takkas hin jiru, waa wajji haasonnes dhaggeeffatu yoo jiraattes, sheekotii maqaa balleessuudhaaf. Feesbuuka maarree jalaa fuudhan, maarree jalaa fuudhan jettee akka waan sheekotiin qunxurroo kaaftee sitti ergiteetti miidiyaa kana gubbarraa fakkeessite asirraa afaan banuun tun sin baaftu. Sin baaftu. Takka islaamatte akka dhalaa islaamaa takkatti miidiyaa irraa achi goriiti jiraadhu jiruu ta'e anaqan sitti hima. Irraas qabaan hin qabdu. Beekaa isaa 24 ajandaan barbaadin intala musliimaati. Musliimottee jirta. Islaamni si jammar badiin ta'e odoo jaarsa wajji jirtu ol qabdee akka malee taate sanuu nuti si kafanne shari'aa wal kafanaatti jenneen. Dhageesse? Dhaabi. Ajandaa barbaaddee asirraa amma miidiyaa irraa maarree yoo barbaaddan kottaa yuutuuba kiyya irratti akkasitti waan kana yeroo silkii kiyya fuudhe. No. Qur'aana afaan nama qaraayise yuutuuba kiyya dhaqaa naa laalaa jeen siif laalla wallaahi. Subscribe dhaqaa godhaafi. Dhaqaa godhaafi subscribe. Dhaqaa godhaafi boniyyee subscribe. Dhageesse? Intala musliimaa takka akka nama keessafuu amantaa musliimaatti dhufetti amalli sun amalli ati godhataa jirtu immoo akka sirraan eeggamu. Namaan na tuqe hin jeen. Namaan na tuqe hin je'in booda. Booda immoo namaatu anaa musliimatti dhufe no. Ana kan sitti hima. Wanni ati godhaa jirtu, istaayilli ati itti jirtu, akkaataan ati itti deemaa jirtu amantii teenya wal faallessaa jira booniyyee. Tasgabbaa'itii deemi miidiyaas ajandaan barbaadin. Halkanii guyyaa waa'ee keetii akka namni haasa'u hin barbaadin. Shari'aan teenya illee hin hayyamtu dhugaa dhugaa walitti himna. Mamma abbaan hafuura fudhatee bara. Mamma abbaan odoo lammatti si wajjin jiraate sukkarrii qabe dangifiitiin qabe ersiin qabe ersiin silaa yaada namatti dabrutee ersimtu sunuu ni qaba. Dhugaa sitti hima. Daffatee bara mamma abbaan hafuuratti gale. Amma ammaatu akka ati mamma abbaan dawwaltee cinqaa jirtu natti himee jira. Maal godhuufi? Mee maal godhuufi? Mee maati dawwalta? Maal naa teettaan? Bara ati jaarsa kiyya ka duraatii kan si irraanfachuu dadhabe. Dura hoo? Dura maaltu irraanfadhu siin jee? Dura maaltu akkatti boochisu siin jee? Ati nama yoo jaalatte anu amma nin janaa jira miyyoo tana wallaahi laziman an dhugaan sitti himan haqa jara keenyan. Nama warqii manaa qabu jaartillee jaartii ajaa'ibaa odoon isinitti abbaas ibsaan oduma miyyoo kanaa tana sirraa qabu akkana ta'e miyyoon tiyya ammaan tana dheengadde dawwaleefi haay toltuu akkam nagaa fayyaan jeen nagaa fayyaa naan jette maal tirta toltuu tiyyaa qashtii mangistiin jeen nagamatti jira baabaa naan jette qamisa akkam kaatta siin jeen qamisa kubbaadhaa tokko kaatte baarsa dhagaa abbaa naan jette maal ree kun maal ree jeen bar baarsan deeggaraa bar maal Inde kubbaan ilaaltaati ee laa ilaaha illallah muhammad rasuulullah inde an dulloome hijaab maal jechuu toltuu hin jeen wallaahi abbaa baarsa wanni neemaan maal jedhin gaa si kiyyaa san kubbaa taphatu san gaa maarree yamaan gaa maarree yaman janinsi yaman immoo maarree janinsi lammii yeeman immoo si maal janin gaa naa barreessaa ummata. Lamii Yemen, Leymanii, Leymanee Yemanii, Leymanii miti boo yaa akhi bakka beektan maqaa natti himtee annan beeka taphataa san. San faanatti himtee maal ta'een jeen gogaa akkanatti taphatu gartuu naan jette. Ani ifumarraan saalawee himtee akkumtiin an tiktook irraa godhaa jiru kun akkumtiin an tiktook irraa Liverpool miti bara Baarseloonaa keessa taphata Baarseloonaa lammii Yemanii. Baarseloonaa keessa taphata. Saalawee koflee si toltuun jeen hanganaa si ijoolletti si beeka. Ati kubbaan deeggaratti kubbaa ammaan tana Baarseloonaa keessafuu dhaluma kubbaa deeggartuun jibba. Maal jechuudhaan jeen. Aba bar gize gize oggo wanni jenne lamin Yemen gaay lamin Yemen gize gize bar ni taphataa bar naan jette okay hin jeen saahiba qabdi obboleessa kiyya xiqqashaa jechuudha xiqqashaa. By the way xiqqashaa bar fayyaa nama guddaa fakkeessu malee saahibni kiyya obboleessa narra xiqqaadhaa waggaa 6 xiqqashaan naa macarashaa waggaa 6 amma. Ijoollee ilmoo waggaa 6 qaba yoo isin obboleessa kiyya waggaa 6 qaba isin okay inni maal deeggaraa jennaan Liverpool deeggara naan jette. Liverpool miti Real Madrid deeggaraa naan jette. Real Madrid keessa taphataa jiru natti himan. Intee an dulloomen ifin jeeyu san booda miidiyaa achi lafa kaayatee karaa hojii tiyyaa kuulii tiyyatti kuteen. Kuulinuu mudhii na kutte. Namni dhaggeeffadhaa. Yoo dhaggeeffadhaa yoo jaartillee ani isinitti himeetin jira silaa akka nama miidiyaa kanarra wanni nuti miidiyaa kanarra mee du'aa godhaa waan kana mara insha Allah yeroo dhiyootti nu jaartii tiyyaa wajji fideetin miyyoon tiyya isaa gubbaarraan dhaabbaatte isin dubbiftee bage abbaa kiyya akkati naa tursiiftanii maddi tursiiftanii akka inni deemee bakka biraatis sugar mommy biraatis hin dheenye asirratti yeroo isaa dabarsee isin wajji kokkoflee jedhanii guyyaa tokko dhufanii galata isinii galchan insha Allah summa insha Allah galata isinii galchu ta'an. Waa'ee ajandaa boonii jette deebina. Dhaggeeffadhaa. Har'a duniyaa, boru akhiraa. Har'a duniyaa, boru akhiraa. Booniyyeen baalagee irraa baalagee macarrashaati. Namni mamabbaan boo'i maarree ta'e akkana ta'e jee akkas godhaa ture ishiidha. Akkamitti ragan qabaa, na dhaggeeffadhaa. Mamabbaan odoo hojii jiruutiin booniyyee dawwaleen. Wallaahi, guyyaa har'aa kana odoo maamabbaanii wajji jiranii jechuudha. Si galee nan dawwalee fi maali rakkoo teessan maarreen jeen. Qamisa hirribaa sani jiraami. Qamisa hirribaa sani wanni huccuu wal xiqqeessuun gaarii miti, garuu nan himaa dhiisen. Baalagee namaa namni irraa akka baruuf hima. Huccuu hirribaa takkaa jiraami. Huccuu hirribaa tanii eessatti huccuun sun achi keessatti hin darbee san kaattee odoo nan bara akkatti nagaan gaa WhatsApp taasoo jiru viidiyoo banattee akkatti wanni jettee barri bakka siree gubbaa, siree hirribaa gubbaan jiraatti. Iddeenachinnaa ifaan diimaa kana akka siree gubbaa irratti viidiyoo banatte. Siree gubbaa rafaa jira ibsaa maarree barmaarree intee namni kun nama akkamii hogguma sanin ishii shalageetumaan achi kaa'e hisaaba kiyya keessatti nama akkamii miyyoon tuni hisaaba keessatti galmeessituman achi kaa'e. Okay. Maali jirtu, nurraa dhisimii waa'ee isaa kana maarree naan jette. Amma gaa amma yeroo isaa wal baruu waanaa bara walitti dhufaana. Nurraa dhisi waa'ee isaa kana maarree maarree birree borree jette, maal si godhe booniyye? So inni walitti yaanu yoo karaa yaane inni yeroo hedduu hadiisuma dubbataa, waa'ee cinqi cinqee haasawaa, bakka namni amma akka kiyya waxaatii kanatti jiru nama wajjin zafataa maarree bar walitti yaanu bar fooq darajaa caamaa qoxa haasawa dira tokko haasawa seente. Mamma abbaan immoo nadda walee ija amma akkam godhuu qabna? Akkam godhuu qabna? Maaltu ta'uu qabaan na keessa dhufte gama. Ishin laale itti naase. Isa ajandaa ishiidhaa loka ol qabdee deemaa jirurra odonan dawwalee fi wajjin akka fadhetti shanaafadhee nama na hojii shanaaffatu. Dhibbaan dhibbatti. Dhibbaan dhibbatti. Wallaahi watirlaa isin jaan jara keenya isinitti kan jiru, wallaahi lazim. Osoo wajjin an hayyamee fi akka fadhe hojjete dhibbaan dhibbatti nama na hojii wanni jiru. Laaleetiin okay, nama akkanaati, subhaanallah jeetuman gubbaan assalaamu alaikum keessan immoo wassalaam, gubbaan assalaamu alaikum wassalaam keessan no hin barbaachisu. Amantii musliimaa keessatti, amantaa musliimaa keessatti ajandaadhas miidiyaa irratti ajandaa malee gadi hin taa'uun hin ta'u. Hadiisa barsiisi. Namni meeqa, namni follow 4 miliyoona 4 miliyoona kan qabu kan quraana qofa gad lakkisu ilma Oromootii bar biyya keessa taa'ee 4 miliyoona qaba follow. Wal sattaruun bar niirti, wal sattaree bar dhaggeeffadha. Wal sattaruun niirti, ani suuraa namaatiif duuba kayaa haasa'uun fadhu, garuu wanni takka takkatti himu, wanni boonijeen ammaan tana Facebooka kiyyaan na jalaa hatame takka, TikTok kiyyaan na jalaa hatame lama jettee deemaa jirtu kun maal akka baasuu barbaaddu fi maal akka godhuu barbaaddu still yaaduu danda'uu qabdan isin. Namoota tana dura ishiitti haasawaa turan, sheekotii haa ta'uu, akkasuma immoo nama biraa haa ta'uu, hagan lakkisuu barbaaddee jira. Mamabbaan haa ta'u, meeshaa mamabbaan illee ta'u, jaarsaaf jaartidha. Meeshaa mamabbaan illee ta'u hagan lakkisuu barbaaddee jira. Kana sammuu teessanitti himaa fudhaa. Hundi keessan qabadhaa waan pointiin an jee kana. Pointiin irraa tokkoffaa, wanni ajandaan amma ishiin akka kaafattee silkii maarree na jalaa hatamee, Facebook na jalaa hatamee, TikTok Messenger na jalaa hatamee jedhamu kun wanni ishiin fiddee takkaa meeshaa mammabbaan, takkaa meeshaa sheekotii ijoollee darasaa wajji qaraan ka wal lolteen ka gallakkisuu barbaaddee jira. Even bakka kana oofneeti amma akka nama wal lolu tokko goone gallakkifnaa waliin janitti deemaa jiran. Isin immoo Oromoon isin hin galtu jettan, isin hin galtu. Isin hin galtu. Booniyyee kootuun jee wajji haasofnamee maarree hin jeeni bara akkatti bara mucaan Facebooka keenya jala haatisantu maarree no kijiba. Facebooka nama jalaa yoo fuudhan TikTok fuudhuu hin danda'an. Isin galee? Kanaafuu siyaasan isin haa galtu. Mama baanattis akka dawwaltee cinqii haa jirtu mama baan na dubbatee jira. Yaa boo barate jaarsa kiyya kan gafaatii bara wayin irraa si goddaate akkana faatti dawwalti. Mataa ni qabdi. Mataa ni qabdi. Sammuu ni qabdi. Sammuu ni qabdi. Sammuu qabaananu maal na gooteen? Haay booniyyee, akkam, nagaa, fayyaan jeen gaa, lubbuu fayya fayya, wallahi lubbuu bara gaa sin jaaladha maarree waliin jen naan jettee, okay, yoo na jaalatte kottu suuraa tiyya gad lakkisiin jeen. Kottu yoo dhugaan na jaalatte suuraa tiyya gad lakkisiin jeen. Dura ati gad lakkisiin naan jette, gad hin lakkisuun jeenan. Jennaan ati yoo gad lakkifte malee akkamiin, yoo dhugaan na jaalatte suuraa tiyya gad lakkisiin jeen. Dura ati gad lakkisiin naan jette, gad hin lakkisuun jeenan. Jennaan ati yoo gad lakkifte malee akkamiin dhala gad lakkiftii. Dhiira dura gallakkiftii naan jette. Dhaggeeffadhaa haga macarashaa. Wallaahi waan dhugaatii sitti himaa bara. Akkamitti dhalaan gallakkiftii naan jette. No, akkamitti gadi hin lakkifne gaa maal rakkoo qabaanna. Okay, dhiira dura gallakkisaa naan jette. Okay, waliin jenne. Hayyee, suuraa tee naa ergi naan jette. Suuraa takkaa namaa wajji kaateen beekin naa ergi. Suuraa takkaa namni hin argin naa ergi naan jette. Hayyee booniyyee. Suuraa jette gallakkifta ee. Okay, rakkoon qabu akka jeetin gaama suuraa takkaa namaan argin faayila kiyya keessa waynatti haftee faayila kiyya keessa suuraa tana post godhee, tana post godhee, tana post godhe, tana post godhee, post godhe, post godhe jee fuudhee suuraa dila takka ergeef. Hoggana erguuf humana dura post godhuu deemti miyyoon tun. Bakka dhugaan fiqiriin gartee gumaa mamma baam keenyaa baase gartee mamma baan akka ishiin goote irraan nu kafalaa gartee maasha Allah jeetin gaammaan tanatti dhiisan. Haaya, booda naggon deebi'ee zim jee laal edit goote, akkana goote natti argite winu akkana goote. Wallaahi rabbiin asiin an sosoosin TikTok kanarra nan fidinan. Suuraa tana ishiittu edit godhee natti arge. Laala, si bu'ee jechuun, siif bu'ee jechuun barreeffama jalaa kana ilaala. Komantii warri komantiidha itti dhiisa. Siif bu'ee kajoo kun siif bu'ee naan jedhe. Eenaa bu'een jeen, eenaa bu'een jeen. Gaa namni gaa ibsaa kiyyaan ani qubaan qabu warra ka'eetiin post godhe. Gaa hoggan post godhee idaa duraanuu si adda baase idaa maarree Oromoon girrisaan akka kana jiru man beekaa miti re. Okay, jee namatti dhiise. Ishii booniyyatillee post godhin jeen. Haya maarree jetteetuma jetteedha jettee okay jetteetuma kutee amma busy n ta'e ani ta biraa keessara. San boodan guyyaa 2 booda miyyooti maaliif post iin goone muudin irra qabatu barbaadde waan taftii jeetiin barreeffama tokko barreesseef. Hoggan barreessuuf na dawwaltee, ibsaati bar dhugaan na jaalatte dhugumaa garuu jaalatti teettuuni maarree maarree naan jette. Indeenaa chennaa yaa rabbii kiyya amma dhugumaan na jaalattee maarree maarree. Ani guyyaa tokko ee wallaahi watallaahi biyya tana yoo dhufte sin fuudhaa kan hin jeen ee ammallee noo nan jaan yoo miyyoon taffiin tun biyya tana dhufte naman fuudha. Biyya tana dhufuu hin dandeessu ree. Wallaahi biyya tana yoo dhufte sin fuudhaa kan hin jeen ee ammallee noo nan jaan yoo miyyoon taffiin tun biyya tana dhufte naman fuudha. Biyya tana dhufuu hin dandeessu ree. Waan akka hin dhufne waan hin beekufi. Hin dawwalin natti hin dawwalin. Akka ishiin biyya tana hin dhufne waan hin beekufin je'een. Wallaahi wattirlaa sin fuudha jeen. Je'e jettee walii galleeti beekan. Boodan achi deemtee an bar wanniidha nama fuuldura dhalaadhaani. Oo leensuyyee, wallaahi lazim si dhukkube leensaa. Qashtii Facebook irra jira bar, TikTok irra jira bar, share itti godhame. Share itti godha. San boodan dhaggeeffadhaa gaa, dhaggeeffadhaa. San boodan maalin jeeni, boriyyee suuraa kana yoo gad hin dhiifne an suuraa san nan kaasaan jeen. Ati baalagee baalagee irraa macarasha mamabbaan gowwaa ati itti taphatu san seeteen jeen itti kee. An dhalaa nama ati ganaa jaartillee ni qabda, jaartii ni qabdaa naan jette. Nan qabaan jeene, garuu jaartii xiyyaa wal lolen jeega. Way kijiba nan kijibe. Way waan nan kijibe takkittii sana. Ila ammatti noo keessa kiyya qata shawuu na jaa wani takkaa nama tokko akkana jeen beeku bara. Jaartiin qabdaa miti naan jette. Een hin qabaan jeen. Amma wayii sirtina waloleen jeen. Wanni sheenaa natti ta'u. Keessaan baasuu jiraa beekadhaa gaan amma qorannootti hin jiran. Saayikoloojii maali? Odoo amma baani wajji jirtu na janaajjanuu barbaadde wallaahi wattirlaahi booniyyan. An dhugaan isinitti himane. Odoo amma baani manguddummaa ani itti deemu jiru naafi Hamza Hajii manguddummaa haasannu miyyoon hooy jettee bakka viidiyoo banattee wanni kofoo akka taayitii takka gartee akkatti kaa'attee kanan viidiyoon banin viidiyoo banattee bar siree irra jira, siree hirriiba irra jira. Wallaahi Oromoon kun bii mataa na nyaattee inteenaa chinnaa nama kanaan nuti yaa boo yaa Hamzaan jeen. Dubbiin tun dubbii jajjabdu, dubbiin tun dubbii jajjabdu. Kiyyaan kun hin ta'uufi kiyyaan immoo momabbaa nutti dhufee bu'a. Wallaahi waan nuti dabarsine anumaa beeka. An garuu karoorri kiyya na harkaan nyaatte malee wanni gufuun tun ittuman taphatuu ka'e. Garuu jaartiin tiyyalleen nama obsa qabu, nama jaartii yoo laal bishaan miila ishii irraa dhiqee dhuge nam mararreen qaba. Talaal gaafan fuudhan kottee nan laalee, miila nan laalee, quba nan laalee, rifeensa nan laalee, funyaan nan laalee, furrii ishii nan laalee, dhuufuu ishii nan laalee, waa mara ishii laaleetiin normal tan gartee nama macheessine ta bareedni ishii kun marti irra kutu garte je'ee fuudhe. Maaliif beektaa? Hortee tiyyarraa jeetin laala ilmoo bishaan lagaa fakkaatu naa dhaltu, tamaarree fakkaatu naa dhaltu jee fuudhe gaafuman fuudhu. Wallaahi. Gaafuman fuudhuun akkasii filadhee laalen. Wani achi odoo amma nuural eeyiniin samirraa gabbuuti TikTok sanarra fiddan. Shif nan gootan shif. Dhuufuu akkamitti ilaalte? Si dhuufuun laaleen isin hin jee jara keenya. Deemaa isin hoggoo fuutan dhuufuu laala. Akka isin hoggoo fuudhuu barbaadan dhuufuu maraammartanii fi isin hin jee deemaa dhuufuu laala bara keenya sanitti saayiko maashinni dhuufuu maraammaru hin jiru bara kana ni jira ammoo deemaa dhuufuu teessan laala. Hoggoo fuudhuu haatan dhuufuun ni ajooti moo ni ajoottuu laala. Dhuufuun ishiin dhuuftu shittoo obboleeyyan kiyya. Ana qalnu isinitti hima. Shittoo dhuufti jaarsin tiyya. Shittoo. Waa agarreetiin nu bakulee nyaachisee shittoo tana mee jeejeen akkasi. Ummatuma ajaa'ibaa bara. Sani booniyyeen wanni ishiin amma akkatti TikTok, Facebook na jalaa hatame jettuuf mucaa mamabbaan viidiyoo wajji walitti ergaa turan, viidiyoo walirraa waraabaa turan san gad lakkisuu barbaaddetti takka qabxii tokkoffaa. Viidiyoo mamabbaanii walitti ergaa turan akkasuma immoo nama biraa darasaa luka walii ol qabaa turan ol baasuu barbaaddetti tana bishaan itti dhugaa beekaa. Tana jala muraati bishaan itti dhugaa. Wallaahi. Jala muraa bishaan dhugaa. Amma wanni isaan ajandaa kana akkatti fidaniif kanaafi mamabbaan rabbi siyaasa barsiisu yoo waa biraa qabaattellee rabbi si wanni haa godhu kana itti aansuudhaan mee mucaa dirree kana agartee kanarraa yaada fuunaa mucaa tokkoo jira saahiba isaan na fakkaata akkatti booda wanni kanarra wallaahi viidiyoo teessanis argeetin biroo kiyya sagalee ta'ee fi waan godhu hin qabu guyyaa DHL keessaa kaartoona harkisaa oolla dhageesse biroo. Ibsa, assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi ibsa, mee na dhiis bannaata waan an keessa jiru mucaa diqqaa.